Rabbii ganda sanitti hanga'e. Gosoota Arabaa keessaa gosti baay'inaan garas godaantee achi qubatte qabiilatu Qushayr tan jedhamtuudha. Qushayriin tun gosa guddoo baxnun min qabiilati Aamir ibn Sa'sa'a jedhamuun beekamti. Qushayr ibn Ka'b ibn Rabi'a ibn Aamir ibn Sa'sa'a akkasumatti deemee Mudar, Ma'addii fi Nizaar, Adnaan gosa Nabi Muhammaditti gala sallallahu alaihi wasallam. Gosa kana keessaa mucaa xiqqaa tokko dhalate kan guyyaa har'aatii fi galgala har'aa qofa nama biliyeenaan maqaan isaa dhahamu. Mucaa qixxaa qofaan, homa nyaatuuf homa dhuguu qofaan, uffata bonaa gannaa osoo ofirratti cicciru duniyarraa dabree miti. Mucaa miimoorii hadiifni jechoonni waggoota jaarrota tokkoof walakkaa yookiin lama dura jedhame. Sansalaata dhiirran akka dambalii yookiin galaana laga yaa'a bishaaniitti hadiisa Nabi Muhammad dhangalaaftee ummata Muhammad hidda isaanii keessatti hambifterraan isa dhaqqabe. Mucaan kun gosa Qushayrii kana keessaa ol bahe. Abbaan isaa Hajjaaj binu Muslim ibni Ward ibni Kooshaadh jedhamuun beekama. Abbaa ilmaan qofa lafatti gadi guuruu baay'isee mana guutuu qofaan abbummaa fudhatee miti. Abbummaan gatii qabdu ilma isa caalu ka biyya dhaalu, ka biyya wal'aanu dhukkuba ummatarraa faccisu, kan alladhi yaqifu fi wajhi aljahl fuula wallaalaa dhaabbatee yuqaatilu bil'ilm kan beekumsaan lolu ilma san addunyarra kaahe. Hajjaaj warra qabiilaa Qushayrii keessaayyi. Wakaana muhibban lil'ilm ilmii qara'uun, sheekkota jala deemuun, hadiisa Nabi Muhammad dhandhamee liqimsuun beeka. Abbaan jiraata wahyiidhaan jiraate, isarraa ammoo ka Rabbi du'aa baasutu jira. Du'arraallee jiraa baasa, jirarraallee jiraa baasa gaaf garii Rabbi. Hajjaaj kanarraa dugda isaarraa ilma gaarreen ummata Muhammad keessaa mul'atan sallallahu alaihi wasallam, waardiyyaa hadiisa Nabi Muhammad kan qoma isaa jechoota Nabi Muhammadiin of quubse. Hojiiwwan abbaa hin qabne hedduu abbaa itti tahe. Kitaabban sadan erga Qur'aanaatii booda sahiiha qulqullummaan sadarkaa ol'aanaa qabatan Muwaxxa' Maalik ibn Anas Imaamu Daaril Hijraa rahmatullaahi alayhi, kitaaba Sahiiha Bukhaarii Muhammad ibn Ismaa'iil ibn Mughiiraa rahmatullaahi alayhi. Isatti aanee kan dhalate ilma ilmoo qofa dhalchee miti, seenaa dhalchee duniyarraa dabre Muslim ibnul Hajjaaj ibni Muslimin ibni Azd ibni Kooshaad Al-Qushayrii rahmatullaahi alayhi. Seenaa isaa galgala kana waliin laalla. Halkan kun halkan seenaati. Halkan Imaama Muslim. Muslim addunyaa tana keessaa minbara, mihraaba. Haasawa dubbatamu, dubbii hadiisa Nabi Muhammad irraa haasa'amu hunda keessaa yoo qara'uu dhabdellee, yoo kitaaba adda bantee dubbisuu wallaaltellee, jecha rawaahul Bukhaariyyu wa Muslim jecha jedhuun osoo hin dhageenne hagar'aan geenye. Rawaahul Bukhaariyyu wa Muslim jechuu kana hedduu dhadhagahaa guddanne. Yoo ilmii qara'uu dhabellee irra hedduun nama keenya. Mee Muslimii kana halkan seenaa har'a qabnu keessaa. Halkan seenaa isaa guddicha goolabbii seenaa isaa waliin laalla. Muslim maqaa isaa akkuma hojii isaatii wal fakkaate. Yeroo garii maqaan abbaan fakkaatu, yeroo garii maqaan abbaan gahu. Garuu maqaan naman hojjetu, namatu maqaa hojjeta. Khaalid ibnul Waliid osoo gootummaa san ganda shirkii, ganda laa ilaaha illallah hin beeyne keessatti awwaale, lakhtafaa haadha al-ismu beyna rimaali Makka. Silaa shakakkeeraa fi biyyee Makkaa keessa dhukata ture maqaan Khaalid. Yaadatee namni maqaa moggaafatuuf isa yaadatu hin jiru. Wakadhaalika Abuu Bakri wa Umar wa Uthmaana wa Ali wa Hamza. Laa ilaaha illallaatu maqaa isaanii kama duraan jiru irratti nuura dhangalaase. Maqaan isaanii miimoorii dhala banii Aadam keessatti hafe. Muslim akkuma maqaa isaa ganamaan hadiisa Nabi Muhammaditti gabbahe sallallahu alaihi wasallam. Neysaabuur hijraa Nabi Muhammad waggaa 202 yookiin 205 yookiin 206, warra mu'arriktootaatu irra wal dhaba. Imaam Ismaa'il ibn Umar ibn Umar ibn Kathir ad-Dimishqi rahmatullahi alayhi fi al-bidaayati wan nihaaya, akkasuma Imaamu Dhahabiin Tadhkiratu Huffaaz, akkasuma Kitaabul Cibar Ibn Khalduun rahmatullahi ala al-jamii' achi keessatti kan mirkanaa'e waggaa 204 dhalachuu isaati hijiraa Nabi Muhammad irraa. Dhalatee osoo waggaa 10 hin gahin Qur'aana Rabbii qoma isaatti gadi dhuge. وكما أورد البيهقي في سننه عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من تعلم القرآن في شبابه، namni wayta ijoollummaa, wayta qeensi isaa hin gogin, wayta qeensi isaa jiidhaa Qur'aana kana barate, اختلط القرآن بلحمه ودمه، Qur'aanni kun foonii fi lafee isaatti makama jedhan Nabi Muhammad. Ijoollee ganamaan barsiisuun akka lafee fi foonii wajji Qur'aanni margu, isaan keessaa immoo hikmaan mirgu godha. Muslim ganamaan Qur'aana Rabbii qomatti dhuge. Muslim bin Hajjaaj rahmatullahi alayhi waggaa 12tti بدأ يطلب وينظر في وجوه المشايخ، ulama'a gurguddaa fuula keessa laaluu eegale. Hadiisa Nabi Muhammad umrii isaa waggaa 12 funaanatu eegale, dubbii Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheekota ganda isaa Neesaaburiin erga irraa qara'ee booda waggaa 14tti ilmii barachuuf jecha رحل إلى الحجاز، إلى بلاد الحرمين الشريفين، gara Hijaaz godaane, ardii ganda Nabi Muhammad itti dhalatan Makkatal Mukarramaa fi ganda Nabi Muhammad itti baqatan Madiinatal Munawwara. Makkatal Mukarramaa wa Madiinatal Munawwara. Akkuma achi dhaqeen sheekni inni jalqaba irraa qara'e aalima guddaa beekamaa, saahiba Imaamu Ahmad, Isaaq ibn Raahawayh. Raahawayh afaan warra Faarisi. Ulamaa gurguddaa ummata Muhammad irraa, saahiba Imaamu Ahmad, isaanirraa ilmii qara'uu eegale Muslim. والتقى مع إمام أهل السنة والجماعة أحمد بن حنبل ابن محمد بن حنبل رحمه الله رحمة واسعة. isaanirraa illee ilmi dhuge, Imaamu Ahmad irraa illee. Biyyoota akka Hijaaz, Hijaaz jechuun har'a ardii Sucuudii jedhamtu tan gadaa duraanii Madiinaa fi Makkaa fi وما حولها, waan naannoo sanii jiru hunda ammattu Hijaaz jedhamuun beekamti, haga naannoo Jiddaa, galaana Bahar al-Ahmar, naannoo Yamanii jala gahutti. Kana keessa deeme. Madiinaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhufee ulamaa Madiinaa Rasuula Rabbii yeroo san jiran irraallee ilmii qara'e. Muslim hojii dalagata. Harka namaa eeggatu. Hojii dalaguu fi ilmii qara'uu wal harkaan dhoyne, akka namni gariin sahee har'a waggaan 30 ilmii keessa dhumee gaafa inni gandaggalu duniyaan hin dalagatamne, jaartiin hin fuudhamne, manni hin ijaaramne. Qur'aana yookiin kitaaba waggaa 30 hadaamii fi muka jidduu osoo deemu fixe lafa kaa'ee gabaa seena. Gaafa san irraa ilmiin irraa godaanuu eegalti. Muslim bin Hajjaaj dubbiin akkasitti harkaa wal hin dho'ine. Osuma ilmii qara'u. Osuma hadiisa Nabi Muhammad funaanu biznesa keessa jira. Muslim wa kaana yabii'u al-khazza wal-libaas. Uffata moofee, uffata akka salbaaja ammaa jennuun kana biyya tokkorraa biyya tokko deemaatiin naggaadaa ture. Karaa irratti ulamaa argaterraa hadiisa dhugaa funaanataa, tan beeku namaa qicaa nama barsiisaa addunyaa keessa deeme. رحل إلى العراق كما رحل من قبل إلى الحجاز ورحل إلى مصر أم الدنيا gara Masriillee imale. Waltaqaa ma'a sheikh sheekota ulama'a gurguddaa gadaa saniitii wajji wal gahe. Muslim akkuma inni sahiha isaa keessatti gabaase sheekota 220 irraa qara'e. Xabii'aa isaatti baay'isuu caala qulqullummaa jaalata jedhan. Waan nyaatu keessatti, waan uffatuu fi gabaasa hadiisa Nabi Muhammad illee sallallahu alaihi wasallam. Yanzuru ila aljawda, qulqullina, quality wantichaa irra xiyyeeffata. Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam hojii qulqullina qabu, quality bareedaan hojjechuun ibaadaa akka tahe Nabi Muhammad nu barsiise. Hojii kamuu dalagi, waan Rabbi hayyame haa tahu. Garuu waan hojjettu san qulqullummaan. Hojjetaa mootummaa taatee ummata tajaajilta, aalima taatee hadiisaa fi Qur'aana Rabbii ummata addunyaa keessa raabsita, hojjetaa dhuunfaa mataa keetii taatee hojii xixiqqoo qabda ta'a. Garuu waan dalagdu san, wayita mana ijaartu hojii quality qabu ijaaruun, wayita uffata hodhitu bifa bareedaan hodhitee baasuun hojii ibaadaa irratti ajrii argannuu Nabi Muhammad nu barsiisan sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha yuhibbu idhaa amila ahadukum amalan an yutqina. Rabbiin yeroo isin hojii tokko hojjettan qulqullummaan hojii san raawwattan Rabbi ni jaalata jedha Rasuulli. Ni jaalata jechuun ibaadaa. Ibaadaa jechuun waan Rabbi jaalatu, min al-aqwaali wal af'aali, gochaa fi jecharraa waan Rabbi jaalatutu ibaadaa jedhama. Kanaafuu hojii quality, qulqullina qabu dhiheessitee gabatti, ummatatti, seenatti dhiheessuun, hojii dalaydu san irrattis qulqullummaan ati hojjattu sun ibaadaa keessatti gahee ol aanaa qaba. Mindaan immoo Rabbiin bira. Muslim ibn Hajjaaj hedduminaan sanada keessattis, uffannaa keessattis, hojii hojjatu keessattis qulqullummaan beekama jedhan. Wa kaana sakhiyyan rahimahullah, arjaa ture. Hattaa Imaamu Dhahabiin gadaa isaa keessa namni haga isaa waa sadaqatu hin jiru jechuun Siyaru A'laamin Nubalaa'iin keessatti dubbata. Muslim sheekkota 220 irraa hadiisa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gara waggaa 20 jalaa erga walitti funaanatee bada'a gattaa'e. Funaanee hin dhiifne akka nama garii, akka sheeka garii, akka aalima garii waggaa dheeraa ilmii walitti kuusee tuulee akkasumatti hulaa itti cufee biraa qabritti hin galle. Namni ilmii qara'ee, barumsa baratee gadi bahee ummata hin barsiifne akka nama suuqa yookiin moolii yookiin mana hojii guddaa qabu ka meeshotiin hundi keessatti argamu walitti funaanee, moolii guddicha, suuqa guddaa, dukkaana tokko booda balbala itti cufee biraa deemeeti. Yookiin namni ilmiin qara'ee hin barsiifne bishaan dhufee tuulamee haroo fakkaatee keessa taa'u. Wanti hin yaade garuu ni ajaaha, raammoo fi raachatu keessa baay'ata. Yoo yaa'e bishaan, ilmii yoo yaa'e, aalimnis yoo yaa'e biqilchee daraarsee addunyaa bareecha. Dubartiin teessumaan tolti, ibiddi teessumaan tolaa, lugni sodaattuun namaallee teessumaan tolti jedhan. Waa sadi immoo deemsaan tola jedha Oromoon. Aalimni deemsaan tola. Deemsa keessa halaalaa fi haraama ummata harkaa wal make isatu gingilchee qulqulleessa. Hayyuun deemsaan tola, ummata wal dhabe, afaan wal dhaabbate, jiruu wal harkatti micciire isatu adda baasee jiruu bareecha. Bishaan illee deemsaan tola, yoo deeme biqilchee daraarsee addunyaa kana lalisa. Kanaaf ulama'ni ilmii qara'anii balbala itti cufanii taa'an guyyaa qiyaamaa irraa gaafatamu. Rabbi ilmii sitti kenne malee siin kennine haa raabsituufi. Ganda kee keessatti osoo ati argitu manni farshoo banamuun, osoo ati argitu namni hin salaanne baay'atuun, guyyaa qiyaamaa Rabbi irraa si gaafata. Muslim ilmii qara'e lafatti hin ganne, gattaa'e kitaabaan barreessee. Kitaaba jechuun markaba guddicha qaroomina dhala namaa jaarraa irraa jaarratti fe'ee dabarse. Kitaaba keessatti hadiisa Nabi Muhammad walitti qabe. Muslim qulqullummaa jaalata jenne. Wakadhaalika sheyni isaa Imaamul Bukhaarii Muhammad ibn Ismaa'iil rahimahullahu rahmatan waasi'a. Muslim miila isaa dachaafatee imimmaan Nabi Muhammadiif imimmaan duraan gadi naqaa ture. Yaa lahu min sharaf, yaa ulfina! Dubbii Nabi Muhammad walitti qabuuf ka faffaca'e walitti fiddee, isa dogongorri adda addaa karaa silsilaa warra hadiisa san gabaasuun itti seene irraa gingilchitee irraa dhahuun, a'laa waziifatin fi duniyaa, hojiin guddichi addunyaa kanaa isa. Hojiiwwan dhiirran ummata Muhammad ruwaatni gurguddaan ittiin beekaman sanada Nabi Muhammad, sanada hadiisa Rasuula Rabbii gingilchuudha. Wassanadu min khasaa'isi haadhihi al-ummati shariifa. Sanadni, sanada jechuun karaa hadiifni Nabi Muhammad keessa yaa'u, weelkaa inni keessaa walitti naqaa walirraa naqaa dabarsan jechuu. Akkuma ati birciqqoo xurii keessaa bishaan hin dhugne, warri waardiyyaa hadiisa Nabi Muhammad ta'an nama amala fokkatu, nama aqiidaan isaa jallatu, nama khalfiyyaan backgroundiin isaa nama Islaamaan fakkaanne irraa hadiisa Nabi Muhammad hin fudhatan. Dubbii Rasuula Rabbii tiksuuf waggoota 200 jala waan gahu waan dhufe gingilchutti gad taa'e Muslim ibnul Hajjaaj rahimahullahu rahmatan waasi'a kitaaba isaa miila cabsee, maddaa isaa cobsee, kitaaba isaa keessatti hadiisa 4000 hadiisa meeqa keessaa cuunfe? Akkuma ulama'ni irraa dubbatan hadiisa 300,000 keessaa hadiisa 4000 cuunfe. Warri hadiisa 300,000 haffaze Imaamu Muslim qofaa miti, warra hadiisa miliyoona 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 haffazantu jiru. Sanirraa wa alaa ra'sihim, akka ummata Muhammaditti, kamaa qaala Dhahabiyyu, akkuma Imaamu Dhahabiin jedhe, Imaamu Daaraqutnii Ali ibn Umar ibn Ahmad ibn al-Mahdi rahimahullahu rahmatan waasi'a. Addaaraqutnii ka jedhamu waggaa 206tti kan dhalate, Bagdaad ganda Jirbii yookiin Daaraqutnii jedhamutti kan dhalate, hadiisa miliyoona 1 ol akka mataa qabu ulamaani hime.